Jettan yaaye odoomaa hogguu duraa isumaa dhageenye hogguu jettan yaaye. Haayya, maaliif egaa gaariidha, fuulduraaf jechuun wanti kana akka argamu ta'uu lafa kaayaa jira. Kuni wanti nama rakkisu hin jiru. Isinirraa kafalamnaadhaa mire. Akka isaanii qishinaa qishinumaan deebifna yaaye. فسوف تعلمون. فسوف تعلمون. سوف غنا fuulduraa duuba. تعلمون. Ayyee, تأخير الزمن فجانسن yaay. Laakiin siin irra xiqqoo dabalata qabdi yaay. Harfii sadii waan taateef duuba isiin siinatti harfii takka waan taateef yaay. وزيادة الحروف تدل على زيادة المعنى. فسوف غنا دوبا fuuldura duuba yeroo muraasa duuba hogguu boodaanne duuba duuba jechuudha ganaadha duuba تعلمون isin beeytan yaayi. من يأتيه Nama isatti dhufu beeytan duuba. عذاب يخزيه. Qixaanni isa xinneessu isatti dhufu ganaadha beeytan yaayi. Nama qixaanni gartee isa xinneessu isatti dhufu gana beeytin jechuudha. Mani mafuulan waan mafuulma godhuu deemu. Haa, azaabni isaa qixaanni isa xinneessu hin qabu. Haa, عذاب مصدر من تعذيب jenna. Haa, garquma kana baana. Mee garquma baana jee, garquun kun addunyaa keessatti moo akhiraa keessatti? Addunyaa keessatti. ويحل. ويحل عليهم. ويحل خقبة غنا بيتا دوبا. عليهم. من سنرت خنقبة دوبا. عذاب مقيم. عذاب مقيم جچورا جياي، عذابني مقيم تي جچون غرت خرقبة ياي. أصل إسا من حلول الدين الذي مجان ديني aaxaroo godhuu qabanii harka harkarratti dafanii seefamuudhaani sida. Akkasani dubbiin jeyya isibaa marra mawsuulatu hedduu bareeda, hedduu kanaan intijjataa jira. Kanaatu bareeda jedheetin hedduu bareedaa laalee kennaa ugaa iraaba kanaan. Asarratti dhukkubatu ganaadha beektanii. Azaabni muqiimun jechuudha ka muqiima ta'e. Azaabni gartee ka musaafiran ta'e ni jiraa mire? Jiru. Ati muqiimni nama biyya taa'u bichattuu beekuu dhabda. Haaya, azaabni turaa ta'e jechuudha, ka taa'aa ta'e jechuudha, kasirra taa'u, kasirraa hin deemne, ka turaa ta'e jechuudha. Kun azaaba akhiraati. Eessatti? Akhiraa keessatti. Dubbiin takkanaati yaayee. حتى إذا جاء Azaabni turaa ta'e أمرنا. jechuudha. حتى إذا جاء أمرنا. حتى إذا جاء أمرنا. فإذا جاء أمرنا قوتمي الرياي سلان وقو غريبا يبلي قبضنا اتبكاتاي الردو ومير مالي سياي وقو غريت الرمالي بمالي المجلياي آي أما اندر وسنا الفلك بأعيننا جيم دبنا چي والله لنا اتفكاتاي آي واصنع الفلك في ويصنع الفلك خنا بربادة آيه فإذا جاء قول في دوبم. أمرنا. جامن خين يقول في أمرين قاي الشان والأمر خجل سنقو سياي أجاجا سنتين التجنان سني دوبا عنو سنيب دوبا وما ملوني بسر مقعد لسان عربي تقاي Oggoonni fi dhufe azaabni keenya duuba. وفارت النور. وفارت النور jechuudha jeeyyaay. Kibaaban oggoonni fi burqe duuba. Kibaaban oggoonni fi burqe yaayi. Hayyee, akeekkadhu dubbiidhaan shartiyyuu magaayi. Kibaaban oggoonni fi burqe duuba. Kibaaban oggoonni fi burqe jechuudha yaayi. Yeroo kibaaban kun maaluma duuba kan biddeen irratti godhatan ta'uu namni waa wallaalu natti fakkaata. Gowwallee wayi wallaalaa ta'u. Haayya, biddeenuma saniinuu ni beeka. Haayya, biddeen irratti qicuu jira hogguu jedhan. Qibaabaan hoggooniif burqe duuba qibaabummaan burqu kun diqa eenyuti yaa'i kan ganda jechuudha nabi Nuuhii duuba isaa dhufee isaanuma tolfate moo magaalaa bitatan yaa'i isaa dhufe wayii deddeemaa irraa dhufee yaa'i qibaaban kun kan hawaa warra jiru jiran sun qissaa soba jenneeti ilaalla duuba eenyutu katti fassare rasuulatu dhiiruu katti hime moo duuba asaabicha kamiitu kanaan fassare yaa'i way jiraare hin jiru duuba haaya inni kun isa tokko tafsiira tokko akeekkadhu inni tokko immoo wajal ardiidha jaani haaya Bukaarilleen kanaan fassare duuba wafaarata nuuru jennaani wajal ardiin kun hogguuni fi burqiyaayi dachumaan bakkuma cufaa duuba bishaanif keessaa hogguu gallakkifte yaayi haaya kun eenyu fa'arraa Ibn Abbaas fi Ikrimaa fi Zuurii fi Ibn Uyaynaa fa'arraa dhufe haaya qibaabaa hajuu suroo haaya Mujaahidii fi Axiyyaa fi Hasanii fi Ibn Abbaas illeen harka keessaa qaba karaa tokko haayee lamaan kanaan seennee bahuu qabna yaayi warri garii duuba jennaani tannuuraa jechuun bishaan waliin qabamuu bishaaniti yaayi safiinaa san jalatti warra jiran warri garii immoo tannuura jechuun hayyee nawwaraa yunawwiru tanwiirani wanjiriin bahuudha warra jedhuutu jira yaayi warri garii immoo ija takkaatu jira duuba jaziiratti jirti inal wardan jedhamti yaamamti yaayi warri garii bakka takka immoo duuba kan Hindii biyya Hindii keessatti argamu yaayi mee anumarraa dhiisi lamaanuma saniin seeni bahimee suuraa Alqamar keessatti lakkoofsa aaya gaariidha 11rraa qabee gara 12 ja'a ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض دوبا عيونني كان دوبا دبين كان ياي هايا inni tannuuraa kun afaanuma Arabaati moo afaan ajam kan Araba keessa seene quraantichi kunis Arabniinis bakka sanitti waan afaan isaanii godhataniif jecha haaya ittiin bu'ee kan jedhu kanarratti akkana jedhanii waa afaanuma Arab jennee murteessuma qabna. Idaa hamiyal waxiisu jedhanii isa gaafa khandaqaati isa hina hamiyal waxiisu jee rasuultichi bi haaya almulaayi wal mansuuraati keessa jira. Akkasani dubbiin hogguu qibaaban hoowwe duuba har'a duuba irrumatti qicanii duuba irrumaa fuudhuu malee maalumaatu hafiyaayi. تركتم قدركم لا شيء فيها وقدر القوم حامية تفور لجي دبين تكاسيتي ياي akkasii jedhe rasuulli keenya gaafa khandaqaa yaayi. Qibaabaa ji'iitii homaa jala bu'i wa jala ardillee yoo jette numa danda'ama. Sunis innoo suurattiin qamartichaatis yaada kennaa jirti. Wal fassara waan ta'eefi lamaan kana qabiiti haan didii bira kuti. قلنا Laa nuti ni jenne duuba yaayi. احمل فيها Milati duuba gartanii fuudhi duuba. فيها Isii keessatti jechuudha naqi duuba yaayi. من كل زوجين اثنين Akkasani duuba. Aayya. Milati fuudhi takkaa'u duuba. Takkaa'u naqi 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 yaayi. Ayyee. Warri olii maal jaasa? Gali jaasa? Galaa galas ni jedhan yogguu makiinaa seenaa jedhan. Oromoo tama. Idaan galii jechuun kunis tokkuma yaayi. Imil duuba jechuudha gaariidha duuba naqi duuba. Fuudhe duuba jechuudha duuba yaayi. Gaayyee galchi duuba galchi galchi yaayi. Guyyaa. فيها Galanii yaayi. Fiyaa isii keessatti duuba. Safiinaa san keessatti duuba yaayi. من كل زوجين اثنين. Min kulli zawjayni. من كل زوجين. Akkatti karaan kana baruu qabda duuba. Booda si rakkisa waan ta'eef yaa'i. Min kullin haaya idafama goota goota. Min kullin jiinaa naqu. Nawwali. من كل. Haaya haaya tanwiin iwada mufradaa ka jennu sani. Min kullin min kulli shayin jechuu gaayi. Cufa waayyurraa naqi duuba. زوجين. Akkasii duuba waayyurraa naqi yaa'i. Kana qaba. Cufa waayyurraa naqi duuba. Haayee imeelee kana amma fuula gaayaay. Cufa waayyurraa naqi duuba. Cufa waayyurraa naqi cufa waayyurraa naqi. Maal naqi yaayee. زوجين. Gosa lama naqi duuba. Gosa lama naqi simtii lama jechuun gosa lama naqi yaayee. Sinfii اثنين. Lama. Ati jaarsumaa fi jaartii bichaa samaanata azwaajin jenna olii sanitti illee. Min kulli zawjin bahiijin jenna. Jaartumaa fi jaarsitu uumamaa keessanatti fakkaata. Inuma akkamitti kana jala duuba. Hayyee azwaajun jechuudha mutahharaa ogguu jedhe. Yeroo maalumaaf akkana jedha wanti aqlii qabdi kanaan jira gaaf tokko. Oggoon afaan gaafatu jaa'iba duuba. Oggoon irratti oofu waan biraan irratti oofa duuba. Wamaan ani beeku jechuudha. Akka inni hin beeku sanitti hin beeku duwwaan yaa'i. Akka biratti hin beeka duuba. Alfiyaa jedheetuun irratti hin oofu yaa'i. Sanumaanin irratti murteesse yaa'i. Tamusaatti itti murteessita. Maraataa wayi waaquma qabaa duraan. Min kullin cufa shay'irraa naqi duuba. Zawjayni gos lama naqi yaa'i. Ithnayni. اثنين. Lama naqi lama naqi lama naqi lama naqi yaa'i. Sinfii وأنبتت من كل زوج بهيج لين جنة. هاي sinfii lama naqi gos lama naqi. Zawjii jechuun kun maal kan jennu asmaa ajnaasaa keessarraa sadarkaa inni itti jiru ni beekna. Haaya achi jira zawjiin. Gos lama naqi gosa akka ati beektu sanii miti sinfii lama isneyni badalmarraa goota. Lama naqi yaa'ee. Hogguma duraatu zawjiin lamanumaan kennu. Na kennamuun kennu. Inni zawjiin kun tokkoon isaa tokkorraa durooma. Hin duroomne. Haaya muqaabila walitti jira. Isneyni tana maaliif fidere? Haa isneyni hogguu jenne inni kun jechuudha gaa walirraan duroomu. Lakkoofsi tokkoo fi lama waliin dhabu. وأهلك. وأهلك. Warra keetillee naqi warra keetillee naqi jaayaay isarratti haxxafe duuba zawjeen irratti haxxafe isin irratti haxxafe osoo hin ta'in gaayi mahalli kulli zawjeen irratti haxxafe isin maja olumaa gad oofani wanti olii gad hin bararaniin man jirre warra keetillee naqi zawjeen irratti godhine mafuulummaan gartee sanin godhaa jira duuba. من كل كان يميل متر ياي زوجين مقول من قد أجر ياي اثنين بدل من قد دوب ياي لمنك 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 ياي إيسا خيسنك وخاص مركبة خنا سفينة خنا خيسنك وانت خن وان إيسات وان بيتمت أرجمنك وان سميتي وان دجيت lubbuu qabeettii waan dachii tana keessatti jiru naqa. Zawjeenii wanni kun ta'uun jaarsa fi jaartii ta'u moo haaya sinfii lama ta'u. Sinfii lama ta'uun akkam jechuun dhalaa fi dhiira jechuudha. Namni kun nama meeqa? Namni kun lama bar takka dhageessee ati nama Oromoo keenya kana biratti bar ati garee bari dhuma dammayne bar. Maali namaatu jira ol deemaa nama kamisa? Ban nama dhalaati abbaa jamaal ban nama dhalaati ban nama dhiiratiin se'ee bar namni bakka lamatti jiraani beeka jedha keenya ati biyya quban qabdu walitti dhiibitu illaa man sabaqa. إلا من سبق. Ijaa'iba. Warra nama ajaa'ibsiisu jira. Haaya. إلا من سبق عليه. Akkasaanii duuba jeeyya wal fuudhuu bichaaf way zawjii jaaniire. Dubbii garte hubattee sunillee wanni zawjii jedhameef sinfuma lamaami tokko hormaa tokko dhaltuudha. Waan kanaa waan ittiin fincaanan tana waan addaan nama godhamu hudduudha isa. Maal hudduu wal hudduun tokkumaafi waa akeekkatte barsii kana waan akeekkate tanaa bira kana godha. Haaya. إلا من سبق Sheecha tokko irra عليه. Bira mataa godhu sheekh Yaasiin jedhu khabiirticha tokkootu shumeera ta'e oofarratti fakkaate khabiirticha sana sii galtee numa jea gisee jiru. Haaya. Waan inni achii qaraa'isu sani wahayyuu gaa amma obboo kitaabni fide way bira dabra. Bira dabarru baratuma buuna. Kana bakka gartanii namni dhiira akka ta'uu fi dhalaa akka ta'u kana bakka tana irra dhufe kaastaan kun fiigaa dhufteetu nama biraatu ol seenee caqasutti jira. Maaliif bira dabarsatu wama jirtu haasa'u jira jee. Haya anaa fi atis kanatti jirra. Wantummaan bira dabarsinaa jechuun maa caqasutti jirraa jee. Maal haasa'inni hogguusan laali waan dandeettii haaliqarraa bishaan naqamu sun weelkaan itti naqamu sun bakki gartee waa fincaanaa sun afaan isii gadi moo olii jee kaasee afaan gadii jeen habiirticha kun waan afaan gadii takka duuba banaa hogguu taate akkana hogguu godhamee bishaan wanni tun akkamta keessa taa'uu dandeessi jee ba dhuga qaba dhuga faana banni galtee fi kun dandeettuma haaliqaatii jee habiirtichi ni jaba wallee bayyanatu isaati amma bara utuma qar'uu haala jabaate fakkaata boodan kun dandeettuma haaliqaati malee wanti katti afaan banaadha yoo asii waa itti ol itti waa keessan teessoo jee sani narraa dhaamsi ittiin arisiin isaan akkana gartee afaan gadii taate namuun man beeku tanaa jedhaamsi maa jedhe namni haa caqasu. إلا من سبق عليه. إلا من سبق nama dabre malee duuba. عليه. Isarratti nama dabre malee warri isaa hunga ati ahli yogguu jedhani jaartuma seetaa bara dhageesse ahliin kun وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها kun jaartuma bichaa seetaa bara ahlii jechuun kun haa oguu garii jaartillee itti fedhanii malee asliin isaa rahimaan isa rahimaa bara haa ta'u immoo jaartiin walumaan keessa jirtii mire ilmaanisoo haa rahimni biraatisoo man jiru hayya nama sarratti jechuun dabre malee yaayi. القول. Firdiin kasarratti dabre malee yaayi. Firdiin karratti dabre malee firdiin karratti dabre malee firdii yaayi. Maalin irratti dabre halee haasoynee jirra. ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم غرقيدان katti dabre malee jechuudhaaf deema. Hayyee sani malee yaayee. ومن آمن. Duuba nima qarraqama malee wayaafaa duuba akkasanii dubbiin jechuun akkanaati yaayee. Dubbiin kana fakkaata jee yaayee. Haya. ومن آمن. Hayyee akkasii dubbiin akkanaati yaayee. Ilma isaa kan aanii tokko jira jaa. Iddoo boodan haasofna duuba yaayee. Yeroo kanaan jedhamamoo maqaan isaa maaluma beekuu waan hinaaf hin himamne yaayee akkanaani duuba. Jaartiin isaati waa ilaa jedhamti. Ummu kan aan jedhamtii naan ja'a barin. Haaya. جعل الاستثناء من أهلك وكن متصلا إن أريد بالأهل من هو ما هو أعم من المسلم والكافر منهم جج ومقتل إن أريد بالأهل المسلمون منهم فقط. Mee ittuma naa dhiisi jeeyyaay duraanuu maaliif akkana goota duuba akkuma isaanni kun kennumaan deemne yaa'ee. Isaan dhufaa qofataa jira. Haaya tanaaf irraa baasaa mire. Wannummaan irraa baasuuf wayi jira yoo kana ta'uu baatte. Haaya waman aamanaa. ومن آمن Oonu eessarratti haxxabna duuba jeeyyaay. Alaqa zoojeen irratti haxxabna jenne. Isneen silaafuu badalaa wantummaa irratti haxxabnuufuu jirti. Haaya waman aamanaa kana hoo al irratti haxxabna moo zoojeen irratti haxxabna. Atu waa wattiin ta'e kaduraa barbaada jenna. Kama duraa san irratti haxxafama. Waayye waman aamana nama amanellee naqiyaayi. وما آمن معه Nama amanallee naqi duuba. Nama amanallee naqi nama amanallee naqiyaayi. Mumintoonni guutumatti seenuudha qaban duuba. Wanni alatti hafan ifni man jirre yaayi. Siifi warra sitti amanis na jaaguuna. Karuu duuba qaama kee kana keessatti duuba. Ni jira namaatu jira jechuudha yaayi. Gurbaa tokko jira jaa jira. Gurbaa kana waan inni itti beeka. Gaybii wayi beeka. Amma dubbiin addaan baateen malee ban inni inumaa hin beeku. Kadhateeti booda rabbiin loleeni haya gurbaan ilma keetii miti jee nama amantaa hin qabneen ilma kiyya jettaa jeeni. Rabbii kiyya naa dhiisi jee booyee gara wawwaate. Keessan beekneen wallaalaadhaa waa rabbi kiyya waan ati na beeksifte godhee beeku. Haya kun beekama. وما آمن وما آمن وأنا مني معه نبي وجي وأنا مني دوبا إلا قليل نما وادقوا ملي وأنا مني آي نما وادقوا ملي وأنا مني آي لا مرغا داخل تبقى وجل ببان جرتو وقال آي ما إذا كسما آي إلا تنجل ديك دوبا Ayyee isaanoo namni nuyi wajjin waan amanne nama waa xiqqoo malee waan amanne yeroo namni waa xiqqoon kun nama hangami duuba ani duuba waan beeku yaa'ee osoo silaa nabi Muhammaditti seenee duuba oduu asaabichi tokko hadiisa sayyan lahu hukmun rafiiqan ta'u silaan itti seename silaa waan jennu numa qabna duuba. Amma immoo wanni jennu hin jirtu yaa'ee. Maal je'aa jiran amma jedhu kuni warri akkanuu fayyumaa nagaa waan arge oomu warri isaatti amane kuni kan hogguusan jechuun warri isanirraa baraarame suni nama 80 je'aa jiran. 80 kanarraa sadii immoo ilmaan isarraa je'aa jiran. Eeyyee ilmaan isaa keessaa eenyu fi eenyu saamii fi haamii fi yaafitii kan jedhan. Kunis jechuun ijoollonni tun jaartawwanis qabdi ilmaanawwanis qabdi walumaanii kan jedhan. Haaya inumaa achi boodan duuba obbo Safiinarraa ba'an duuba mandara takkaatu ijaarame mandara nama 80 tan jedhamtu yaa'i. Addunyaa kanarratti qoratamte duuba naannoo Muusil jedhamu kan Iraaq kanatti argamti yaa'i. Takkaahoo nama 10 warri juus jira duuba 7 kan jedhus ni jira duuba 72 kan jedhus ni jira duuba kana malallee warri juuluma jira yaa'i. Dubbiin ogguun murteeffamin namni kanumattuu wal dhabaa'u ba. Wanti katti bakka hin qabne tuni waan bakka hin qabneetu katti nama wal dhorgaa takka argeesse. Dubbiin kana aayaa. وقال وقال نبي نوح نجري اركبوا آي نبي نوح تجام ربي جاء أكم من درا نبي محمد في ورمكا قونا جنان انتو جنان دنه أما نبي نوح ما يو قونا مالي ربي مال قونا قونا وقال نبي نوح نجري أبدا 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 نجرني مخنا أبدا سمجاني خورا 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 والقرى تكاو سينا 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 فيها فيها في قيس سينا مركب قيس سفينة قيس. بسم الله. Maali waa rukuuba jechuun kun waan akkamisa? Afaan Oromootiin naa deebiftamoo afaan Mohaaluu quba qabda? Afaan Oromootiin yoo naa deebifte abbuma kee naa yaame abbaan keetu naaf hima. Beeyti bar warri achitti hafee sun hayyummaa qabdi. Aan olumun alaa zaari shee haqiiqatan jedhanii. Haqiiqumatti dugda waan takka irratti ol ta'uudhaan isa kana. Dubbiin takkanaati yaa'ee. Amma rakiba daabbaa gujan haqiiqaa mire. Rakiba deenitu isa yaabbate yoo jenne hoo haqiiqaadha kun. Haaya akkasan gaariidha. Duuba haaya amma oguu ol seenan kana markaba kana keessa seenan moo dugdarratti ol ta'an. Haaya gubbarratti ol ta'an moo keessa seenan? Maal jette? Keessa seenanii maaltu kana jedha? Makiinaa tana afaan oggoon laale egaa namni keessa seenaa waa gubbarratti taa'u egaa nama bakka dhabee egaa ammas jechuun yookaan raddaatii egaa waan achirratti fe'ame sirreessuu fa'aa ol ba'e fa'aa malee yoo akkatti naan jettee natti haasoftamu akkamiin amansiiftame? Keessuma dubbii. Mee suuraa Ankabuut lakkoofsa 63 lakkoofsa 65ti naa laalu. Fa'izaa rakibuu fil fulki hin jiru. Suuratul Kaaf lakkoofsa 71 seenu. Hattaa izaa rakiba fi safiinati hin jiru. Maal jette? Gaariidha jechuudha jeeyyaayee. Argane moo hin arganne? Asuma qaama kanarraa guuranna malee wayi waan birarraa fuudhanna. Asumattuu hoo fi haan jenne wayi alee haa jee hin jenne. Hayyee markaba keessa ol seenaa duuba ol galaa ol galaa ol galaa ol galaa keessa ol koraa keessatti ol koraa. Hayyee deebitanne jirra natti fakkaata. بسم الله. Wanni lubbu qabeettiin ta'inis wanni gartee aqlii hin qabnes lubbu qabeettii tataate haayya waan inni jiru kana jalaa fahamtii mire jalaa fahamtii bara. Akki himaa jira rabbumaan beeka. Kormaa bineensa kana kormaa tokkoo fi dhalaa takka ol naqe jedhan akka sanyiin hin dhabamne. Haaya bishaan waan ajaa'ibaatiif deema. Namaatu rakkoo uumee haaya rabbi ajaa'iba argamsiisuu deema. Haaya duuba hoo bismillaahi. بسم الله. Maqaa Allaatiin duuba. مجريها. Majriihaa deeminsiisiidha deeminsiisiidha yaa'ee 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 maqaa Allaahatiin jechuun maqaa Allaahatiin tahaadha jechuudha deeminsiisiidha. Majreeyaa fi mujree hallee ni jetta jedhani. Himatti tana nasma goota dhufasuma gootesi. Haaya masdaruma takkaa'u ta'a takkaa'u zarfuma ta'an qaba. Maqaa Allaahatiin tahaadha deeminsiisiidha yaa'ee takkaa'u yeroon deeminsa isiidha yaa'ee. Lamaan kanaan seenta yaa'ee. ومرساها. Haaya akkasan. Haayaadha. Duuba. Haayaadha. Mee aficha boo hin fixanne ati maaluma yaafu waan gaafatta. Amma waan rarra'ee jiru ati waan bira odeessite. Waan kana diigaa jechuu garuu qofa. Kun haa qubatu dura gaa. Amma iraaba hiikkaa ma'anaarra haa jirra kun haa qubatu. Maqaa Allaahatiin tahaadha. Maal godhuu keenya? Kabar muqaddamiin godhe jara majruur maqaa Allaahatiin tahaadha majaraahaa haaya mujreeha. Maqaa Allaahatiin tahaadha deeminsi isiidhaa takkaawoo yeroon deeminsa isiidhaa. Naa ida kanas. ومرساها. Wamarsaatti illee jira inni kunis yaa'ii gaariidha akkasame waa'ee wamarsaa wamursaa irra bareeda gaa'ii akkuma si jiru kana hedduu laalladhu isa kana jabaadha. Ka duraatiif nasuma godhee mi'am. Ka boodatiif ruffa godhe. Dhaabbatuun isiitis jennaani. Dhaabbatuun isiitis jennaani. Masdara hogguu goone. Takkaa'uu yeroon dhaabbatuu isiitis duuba. Maqaa Allaatiin tahaadha yaa'ii. Akkanan godhee seena duuba yaa'ii. Dubbiin kana fakkaata jeeyyaa'ii. Mee haaya siif hin galcha. Laa qulfiin isiidhaa tabananii ittiin oofan maali? Bismillaahi majreehaa jennaan gudhaaf doo. Bismillaahi mursahaa. Qat. Waraaji jira. Lakki waraaji osoo hin ta'in gaa xiqqishaara baafanna jenneeti gaa. Saba ustarii teessanii wal hara baafatta. Dhaabbatuun isii hajaan tun bakka boodatti dhaabbattu jira gaa. Wastawat alal juudiji jechuun deemnaa mire hogguu san hogguu dhaaban san mannaaraa san irratti hogguu dhaaban maal jedha? Juudiji irratti mursaadhaa mire. Haaya gaariidha mursaa kana bar beekatuma hojii jenna malee isin bismillumaa mire. Eh? Sammuu jedhu rabbi. Wama takka illee gartanii nama jalaan diddani an beekatin bar sharrossa. Bismillaahuma bichaadhaa bar. Wanti biraa bira hin jirtu bar. Maqaa Allaatiin taadha. Deeminsi isiidhaa takkaa yeroon deeminsa isiidhaa. Maqaa Allaatiin taadha. Dhaabbanni isiidhaa takkaa yeroon isin keessatti dhaabbattu bismillaahi hanganuma jetti. Oguu kaasuu barbaaddes. Oguu dhaabuu barbaaddes hoo bismillaahi hunuma jetti. Kanin an fuudhee dhiiroo namni tokkollee hin taatu haana jalaa diduu jee asiin achi deemu na jala deemu. Waa gaafatuun dhabani gaa waa dira kana cufan dhamaane jee. Ayaa Inna rabbii. gaarii akkana irra bareeda amma. Amma kan akka akkan amma boodarra godhe kana garte. Haaya akkana irra bareeda. Yoo rarraase hoo. Haaya waqaala irkabuu fiihaa jee. Bismillaahi jechuun haaya musammiin Allaaha oo qaa'iniin Allaaha bifa saniin haaya faa'iluma kanarraa gartee haala goonee haaya kayaabbattan haala taataniini haaya hogguu jee Majraa fi wa mursaa kanaa walumaa wal lakkisuuf deemaa mire. Dubbii katti as hambisuu santu irra bareeda. Isa santu irra bareeda. Haa. Inna rabbii. Maal jetta boo seeni mee amma gaa'uun baane. Wanni hin baanaa miti waan jettu jette. Wanni hin ta duruu nu cinqite. Waan gaafatu gaafadhu hin jedhe. Maal jetta? Jinniin jinniin seentuu seentuu dhabdu maaliin si geesse? Hayya kaballeessi ilma namaati. Ka tarkaanfiin itti fudhamu ilma namaati. Akkanaa mire walaa taziru waaziratun maali dubbiin tun maalumaatu maalumaafu gaafattaa hundi agarsiisan. Ati jinniin tun laxaa'ifa jedhanii waan akkasiiti akkamiin khama akka keetii kana seetee duraanuu jinnummaa oddaan hin baafanne reeti. Maal gootaa gaafatta sammuun oguu sirriin ta'in. Inna shayxaana yajri min inni aadama majra dami oguu jettu ati amma nama keessa deemuu ni dandeessa. Maaliif waan gartee haasa'u? Waan gaafatan maan gaafan waan reefuun tana an kaasu kanaa hin gaafattuu mire waan biraa dhiibda fayyaa nagaa. Inna rabbii. Hayyee akkasin laali waan garteen gaafate yaayi ilma namaa qofa kuni kan irratti tarkaanfiin fudhame. Inna rabbii rabbiin koo duuba. Ghafuurun. Hedduu araaramaadha duuba. Rahiimun. Hedduu rahmata godhaadha duuba yaa'ee. Wahiya. Iraaba hedduu jira amma hanganumatti sii gabaabse jechuudha. Yooniin ammoo kan heddummeesse taate booda fiila waliin dhaanii kalaama kaaliqaa kana kijibsiisu dhufa duuba. Haaya addaan hin beekan waan ta'eef. Haayee kanumaan dabre. وهي تجري بهم. وهي دوبا إسين دوبا. تجري بهم. تجري ندمت دوبا. بهم. سفينة سن ندمت مركب سن فلك سن ندمت إنسان ندمت يا في موج. توجي قيست إنسان ندمت يا كالجبال. Akka gaaraa duuba haala taateen duuba akka gaaraa haala taateen yaa'ii akka gaaraa haala taateen duuba bishaan keessa isaan hin deemti yaa'ii wayya isiin tajriibiin isaan hin deemti fi moojittuu keessa isaan hin deemti akka gaaraa haala taateen isaan akka gaaraa haala taateen isaan hin deemti jechuudha duuba. Tuujii keessa. Tuujii jechuun maal jenneen? Jamu mawjatin jedhani. Jamu mawjatin jedhani. Mawjiin kun maaya maal ta'a? Maf aaya ciliidha silaa. Xiqqoo ilaala sarfiitti jira fakkaata. Haaya kasan. Jamu mawjatin jechuun. Mawjii jechuun maali? Tuujii jechuun maali? Martafa'a. من جملة الماء الكثير عند اشتداد الريح جاء حقوق اللينسي جبهات بشان كان روان أرفو دمغا بشان قد بر بشان مثلا بشان قد خنا خنا دي زيارم مامو غرغدون سيدا أكو مثلا هيك متى را خنا بر غولا بري حقوق اللينسي أو بخانا أكتو وني نساء أركيت ديما با توجي جيتو نسسن أرفو دمينسا بشاني سن Haay akka gaaraa ala taateen hogguu jennu isii tana markaba kanaa dheereffamee akka gaaratti dalagamee mire inni tullaayete akka masiida kanaa caalaa ol ka'ee deema jechuudha keessa ol ba'e. Hayyee wanaadaa Nuuxun. ونادى نوح. Wanaadaan lallabe duuba. نوح. Hayyee amma kana irra bareeda laata. Bismillaahi habar muqaddamii goote majriyaa fi ومرساها هاي مجرى في ومرساها متدم خرجو تبي فخنا يود برت حالا بريدة حالا بريدة جيت الله هاي كست حالا بريدة فخنا نكتب الجديد إنه هاي إسنين كن خكنا جتنا لا تاتن نبوجه إني مو مرشوما وفمالي إسنين ما نكنا جا خرا جتون أبدي ما مرة جوسا إيه ونسين ديمتو وهي ممتر inni mamne jechuudha. Marshiin silaan himamuu qabdi yogguu sana. Gama biraatiin haaya bismillaahi haaya maqaa Allahaatiin haaya seenaa maqaa Allahaa dubbatu haala taataniin seena. Haaya majraaha wa mursaaha haaya wahiya haaya wahuwa haaya majriha wa mursaaha inni suni. Maqaan Allah sun jennee gara biratti nu galchaa haaya mujriha haaya umursiyaatti illee ni jira jenne eegalaati numa jette eekkasani hedduu inni kun akka kanadha hogguu zaahira kanaan laalamee maal nama fakkaatti akkummaan namatti fakkaatuu mee maalii gaa hogguu zaahira kana laalu. Akka asirra barreessetti hin baane. Meeqee maal garsiisa? Mee akkasillee hin goone. Mursiyaa fi mujriyaa ka jettu ta biraati qaraati biraati. Isiin habsiituni maal garsiisaa jirti? Haxxiin haxxiidha jedhanii silaaha al-haxxi al-Usmaanii jedhanii kophaa qaraatan kophaa qararama. Kophaa jira. Haaya kophaa kaa'amee jira. Haaya isa kanaa tumse ibn Haajibtu kaa'e. Haaya akkanumatti jiraatuudha wajjiin haaya majiree haa jettee qaraatee jechuudha. 01 gummaa. 01 kaatee. Zeerollee hin jirtu na bira. Keenya kun Hin jiru hin jiru. Majji'eetuma ra'aa kanarratti aliifii takka gadi dhaabee achi boodanoo haatta kute. Haxxal Usmaanii isa kana. Imaalaa godhu jira. Imaalaa kopha. Haaya faqad quri'a haaya majreehaa wa murseehaa kan jiru imaalichi isa kana. Karaa nafsi imaalaan qabu jechuudha. Isiin tun akkanuma taateetuma haxxiin kun akkanuma taateetuma wanta kana kaa'u mallattoo sanii tahee siin jenne sitti himaa bara. Gurra gadi naqe kanan beektu silaasan qaree. Imaalaa utuma qabaatu mallattoo saniitii miti. Haxxii kana kana kennee siin jaatin jira. Boru fidiusi. Qabaateetuma mallattoo saniin hin kaayaminiin siin jedha. Haaya haxxiin akkanuma ta'eetuma qaraatiin waan biraa ta'een siin jedha. Akkasana. ونادى نوح. Eh? Maal? Eh? Mee jechuun hin jirre san bira hunde. San turree jiru. Haaya haa. ونادى نوح. ونادى دوبا للب دوبا. نوح. نبي نوح للب يا ابنه. Ilma kanaanitti ni lallabe kanaan ta'usanii wama inni ta'e maqaa isaan beeku jeetiin kaayaa. Yeroo inni kun gaa kaafira agarte rabbi laa tazal ala ardi minal kaafiriina dayyaaraa jee garte haa ta'u kufrummaa isaa yoo beeke ilma kiyya akkana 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 jechuu wayi qabaasina. Maaliin wanti kun munaafiqummaa tanaree wayitti beeka. Inni mu'minuma ta'uu seemire malee shafaqaa gartee ubugummaatu kanarratti isa qabes hin jiru. Haaya kun sirrii miti. Haaya ilmuma isaatu hin taane haaya ilma jaartii isaati warajuu jira banna biyyicha kanarra dheessaa jiru. Haaya jaartitu alaattiin dhufe gaafas jirtaa ni beeytaati. Maaliif akkana jetta jennaan. ويؤيد ما روي أن عليا قرأ ونادى نوح ابنها جاء yoo kana jedhe warri jechummaanuu da'iifaa munkaraa mire qaraasummaan tunu munkaraa qaba. Bar osoo sanillee ta'e isii sanillee ilma isii ta'e isaafis ilma niman ta'u. Mokanaa miti ati abbaa keetiifis ilma taate ummaa keetiif ilma isummaan taatu saboo maaluma godhatanii jira. Haaya waqiila innahu kaana li ghayri rishdatin wa wulida ala firaashi nuhin haaya ja'a. Micayyoon sharmuutummaa gootee jaartiin isaa dhaltee miira rabbi sodaatanii waan isaan haasan gargaara. Siyoo isaan dhibdeen nu gaafatanii ni jiranii ni jirtaa si gaafatanii waan jiru. Hogguu sana hin jirtu. Hogguu jarri kun taphaatamu waran baa. Baruma ajaa'ibaa ta'u. Haay wanta fa'ajabuun jaa. Qawluhum jahaali subhaanahu wa ta'ala. Haay ilmi ilmu isaati. Munaafiqaa wayii keessa beekaa inni. Haaya bakka tanaaf itti lallaba. Haaya dubbiin addaan hin baanefi. Haaya Nuuhin ni lallabe ilma isatti lallabe. وكان. Kaana ilmi sunni ta'e duuba. في معزل. Namni min ahlii jaganallee. Kunis ilmi kun ahlii kiyya hogguu jiru. Hamasaati jechuuf maajlisatti hin kennu. Aboo baroonni jaallatu nama arsige. ونادى للبه نوح إني للبه ابنه ilma isatti ni lallabe. Kanaan وكان ta'us hin beekne waan inni ta'e wakaana jechuudha ibniin sun ni ta'e duuba في معزل eeggadhu duuba jeeyyaay maczilinii firqaa mutazilaa wanni jedhaniif bakka tanaaf akeekamu wakaana ni ta'e fi maczilinii mire bakka fagootti ta'ee goota bakka fagootti ta'e eenyurraa bakka fagootti eh? Eh? Maali? Eh? Maali? Tana anumaa himiji fayyaa nagaa waan biraa ooftee hin kafriniiti. Anumaa himijiidha isin. Isii tan ammaan dura hin qaraani anta ammaan dura qaraanu yoo nu gaafatan hin deebinu. Rabbuma akkana nu godhe nurra laalin du'aa nu godhaa tana nu ibsaa ji hanga nu haban. Maal gootaa ibsiin keessatti? Hawaadha quraana keessatti yoo seentanii kafartaa ban. Asii keessin dhaqqabu waan. Fi macazilin bakka fagootti ta'e yoo jennu gurbaa kanaatu nabi Nuuhi fi orma isaa kanarraa aanaa isaa kanarraa markaba kana keessan seenu jedhee ormarraa fagaate taakka. Taakka inni ilsa kanaaf inni mala. Haaya bakki inni itti fagaate kun bakka jechi nabi Nuuhi haaya waqaala arkabuu fi ajee hin lallabne bakki jechi isaa kun isatti hin geenye jira duuba. Takkaawoo fi macazilin bakka fagootti ta'e jechuun diinuma nabi Nuuhi kanaawu nabi Nuuhi hin quban qabne malee gurbaa munaafiqa. Isumarraa mu'tazilaa jedhan tan. Takkaawoo bakka markaba kanaa hogguun inni ta'e booda seenaa namaan ja'a bakka gartee markabuma kanaarraa fagaatuun qaba jee safiinarraa fagaate. Nama mala kun wanti nama rakkisu hin jiru. Kanaafuu haa bakka fagootti ta'e maal jeen يا بني yaa ilma koo duuba yaa ilma koo yaa bunayya yaa ilma koo duuba yaa ilma koo yaa ilma koo xiqqishaa yaa'ee اركب معنا wajjin seeni duuba wajjin seenin wajjin seeni yaa'ee nu wajjin seeni jeen duuba ولا تكن nu wajjin markaba kana keessa seenii jedha duuba haaya nu wajjin markaba keessa seeni jechuudha yaa bunayya jaa jiraa jire hedduu qaraatiin aasimichi kanuma ammoo haaya gaariidha isa kana haaya isa kana yaa bunayyaa kana kun ammoo maal godhe jaa yaa bunayyi ja'a jani eh yaa bunayyi haaya isin suni haaya wanni goone jechuu shaazaa goone siisa isin tanumaatu irra bareeda yaa bunayyaa kana akkanaa mire yaa inni daafa sun alifatti deebifnaan gaa maa qablaan isiidha akkana taatetuma takfiifa fataan irratti argamtee mire kuni kaayumaani wayi khaxxal usmaanii jenna kuni kaayuma amantichi fi lugaan amantichi kun ittiin bu'e irratti jiru jenneetuma laalla. Isiin qaraatii sun kophaadha isiin haxxii usmaanii jedhamtuun kophaadha. Akkasani. Akkuma sila waan imaalaa agarsiisu osuma qaban mallattuma kaayan hin garsiisanii jedhaa jira. Wanti waan akkasii. Haa wanni warri waan san ibsee qara'es jira karuu mutawaatiraan isuma tana taate jenneeti murteessaa jira. Isii tanarrattis kana haasaa jira. Mee seeni nu wajjin seeni nu wajjin kori. Walaa takun ولا تكن hin tahini duuba مع الكافرين kafirtoota wajjin hin tahin yaa'ee. Kafirtoota wajjin hin tahin yaa'ee. قال Irkan ma'anaa godhe. Akkasani duuba jennaani لتقاربهما في المخرج ياي وقرأ الباقون بعدم الادغام قال اركب معنا جل اركب معنا وجي يا برد دوبا انت هندوبا كابر توتر انت ياي كابر تونيغا. Warra markaba kana keessatti seenuun isaaniif hin taane ala markabatti argamanii mire. Kanin anillee abaarii godhee laa tazar irratti minal kaafiriina dayyaaranii mire. Gurbaa sanii wajjin hin ta'in. Diinii isaanii irratti illee wajjin hin ta'in markaba kanarraa ammallee ala ta'uu keessatti illee isaanii wajjin hin ta'in. Mee maal jedhani gurbaan? Qaala. Haaya, mee maal jette boo amma fixanne? Eh? Maal jette moo reefun irraa haasa'e gaa waan biraan haasa'e? Nin fixe reefun ta'e. Haa nin fixe mee gaafuma sirreeffadhu gaafa sirreeffadhu kaas. Maal jette? Zawjeen maal jette? Zawjeen namayyuu jee rabbii jeeti. Ati saniin jiini waan gaafate gaafadhu. Ati sanarraa dhiisitii waan gaafatte gaafadhu siin jee axfi gaafatte iraaba. Zawjeen irratti attafne wanni kan baante. Waman aamanaa kana. Waman aamanaa zawjeen irratti attafne. Zawjeenii keessa muumintoonni hin jiran jechuudha. Maal jette? Muumintoonni hin jiranii zawjeenii. Osuma jiran yoo irratti axafe hoo hin axafamu jechuu jira. Hin jiru jira. Fayyaa nagaan kijiba yaasa jira. Hanga sana. Maa kijiba yaaftu waan takka hin beekne maal goota haasota? Waan takka utuma achi keessa jiru fidanii walirratti naxxafani. Zawjeenni kun waayyuu qabata waan takka illee hin hambisu. Inni isaanii keessa jiru. Fiideetii irratti axxafe lisaanan arabii miti rabbiin ni balleesseedha. Afaan kee qabadhu. Qaala. Hogguu waan beekne hin haasa'inaa qaayidaa. Waan akkas dubbatu jira. Wanti takka waan dabre keessatti yoo seente irratti naxxafamu warra jiru jira. Hin jiru. Duuba maa kaafte? Akeekkadhu. Qaala. Akeekkadhu mee rabbi isin haa qajeelchu. Yoo rabbi uumaa ajaa'ibaa isin jaleessa. Haawumaan akkanuma waan gartan ooftanii bara. Haya. Qaala. ومن أضل من اتبع هواه جاء هو الجايبات لسان خالقات تفتو خيتيت عربية صدركا قرآنة دي مخان هايا وأهلك الليل زوجين مخيسس من جرتو جرت من جرت dhaqee irratti axxafee amire waman aamana illeen keessa jira irrumatti hin axxafne wanti dubbatu maal Qaala. Haala ni jedhe yaa'ii. Sa'aawii. Haaya kalaamu haaliqaa kana waan biraa wanti gootanii irratti hin kaasina. Xiqqoo garaan nu madaale. Akeekkadhu. Bilisaani arabiyyin waa bari yoo waa bari. Qaala. Qaala. Haala ni jedhe yaa'ii. Sa'aawii. Sa'aawii ani nin irkadha duuba. Ilaa jabalin. Eenyu je ilma isaa kanaa ja'a. Ilmi kun nin je ani nin irkadhaaya. Ilaa jabalin. Gara gaaratti nin irkadha duuba. Yacsimunii. Gaarri sun kana teessu yaa'i. Gaarri sun kana teessu yaa'i. Min almaa'i. Aayya. Aawaan kun maanaa meeqa qaba jetti ijoolleen teenya sun. Har'a kamiin sii fassare. Nin irkadhaan sii fassare. Inni aslitti maanaa meeqa qaba jedhan. Warri gadii san hin baanaa bara. Eh? Maal jedhu? Maanaa ol koruu Fa'aawaa fa'aawaa hullaa hoggujuun baana bara hangaa fi muktasarin eenyu? نواوي وفي مختصره تجريدي وفي غير ذلك من المطولة هايا إذا خانات معانا صديق أبو سيدا akkasii mire ma'aanaan tokko kan amma ani irraan ejjedhe kanaa mire tokko isa kan haaya tokko immoo ilaan hogguu boodarra dhufe hoo ani duuba nin deebi'a ilaa jabalin gara gaarattiin achi deebi'allee taa jedha haa silaanoo ammas tokko. Ni maxxanallee ta'a. Ani sa'aawi ganaadhaan maxxanaa ja'aani siinatillee numa jirti. Ganaadhaan maxxana ilaa jabalin gara gaaratti ganaa maxxanaadha. Akkana jechuun keessatti maana muraadiinoo bishaan kun akka nan halaakne angaararran ol koraa ja'a kun gowwaan. Bishaan kan gaaraa ol dabree gara samiidhaa duumessaa ol deemu wayi bishaan laafu. Maal jette duuba min almaa'i? Min almaa'i. Yaasimuni min almaa'i bishaan kuni gaarri suni bishaan irraa kana tissuwaayi. Qaala. Ismaan naa ta'u jechuudha. Haa faqad asama maal jeen? Faqad asama minni eh? Dimaa wa amwaal. Dimaa fi amwaala isaa. Haay amma soo wa'tasimu haayee kana teessoo bishaan irraa kana teessoo duuba kana teessoo bishaan kanarraa kana teessoo jechuun kana dhoorgu kana dhoorgu kana dhoorgu yaayi akkan duuba bishaan natti hin geenye kana godhu yaayi. Qaala. Qaala ni jee yaayi. Laa caasima al-yawma. Laa caasima al-yawma jennaani. Dhiiroo dubbiin kakkanaati jee yaayi. Hayyee. Irra dhaabbanne ilaalla duuba yaayi. Gadi ilaalaa bareechaa nun jedhaa jiran baata biruu yaayi. Yaa ulil absaar jedha. Mee gadi ilaali bareechi yaayi. Mee asimii kana bakkuma irratti hin dhiisamuu duuba faa'ilii mana mafuulitiin godhamuu yaayi. Moo bakkuma isaa haa taa'u yaayi. Laa caasima al-yawma. Laa caasima al-yawma. Laa caasima tissaa waan taane duuba. Al-yawma. Irraan tanaan keessatti tissaa waan taane yaayi. Min amri Illaahi. Amrii akka reefuntan amrii washaani jennu sani duuba ajajaatii miti. Azaaba Allah irraa tissaa waan taane yaayi. Illaa man rahima. Akeekkadhu duuba. Hayyee. Akkatti hogguun dhufe akkamiin godha illaa man rahimaa kana. Rabbumaa kiyyan godha ifirraa duuba. Isa duuba jechuudha. Rahmata namaa godhe malee nabata namaa godhu malee. Rabbal aalamiina ka rahmata namaa godhu malee. Innummaan inni tissaa waan taane duuba akkanan godha taraa takka yaa'ee. Ni asimii kana maanaa maasum si haa godhu. Way heddummaa taaree reemuun tanaa lamaan heddummaatu jennee kuma bira dabarree mire. Haa lamaan kaan ifirraa dhiifne malee bismillaahii majriyaa san irratti hin baana. Haayya lamaan heddummaatu. Lama rakkoon qabu. Haayye qaala. Qaala. Qaala ni jedhe yaa'ee. Laa caasima al-yawma. Laa caasima jechuudha. Faa'ilummaan hama fuudhe yaa'ee. Tiffamaa waan taane duuba. Al-yawma. Har'aan tanaan keessatti tiffamaa waan taane. Har'a jechuun kun wanta santu guyyaa argamee osoo hin ta'in akka lisaan arabii wanti takka hogguun fi argamte yoomuma kanaan irraa abbaran jedhani yoomuma kanaan jedhan jenne gaa'e hayyee tiffamaa waan taane har'aan tanaan keessatti yeroo tanaan keessatti min amrillaahi azaaba Allah irraa tiffamaa waan taane yaa'e. Illaa man rahima. Illaa man rahima jechuudha yaa'e. Hayyee illaa man rahima jennaani nama Allah rahmata godhe malee yaa'e. Tiffamaan hin taane mire. Ammas hoo tissaan hin taane mi rabbii rahmata godhaa ta'e malee tissaan way jira. Tiffamaan way jira nama rabbiin rahmata godhe malee. Dubbiin takkanaatii mire. Haaya dubbiin takkanaati jedhee yaa'ee wahaala. Wahaala baynahumaa. Wahaala duuba ni gaarrate duuba. Baynahumaa. Duusaa lamaanii ni gaarrate duuba. Almawju. Yammu mawjatin karibu jenne san yaa'i. Tujinni gaarrate tujinni gaarrate yaa'i. Tujinni gaarrate tujinni gaarrate yaa'i. Tujoowwanii gaarrate jaa bar mawjatin jaa jirraa. Tuujawwanii gaarrate tuujawwanii gaarrate yaayi akkana jechuun maal jechuudha? Tuujawwaniitu jidduu nabi Nuuhiitii fi jidduu ilma isaatti giddoo ta'ee gaarrate jechuudha. Akka kana jechuudha. Nabi Nuuhiinis duuba jechuudha. Ilma isaatti gahuu hin dandeenye yaayi. Warqirraa baraaruu waan dandeenye. Gurbaan illee warqirraa baraaramuu waan dandeenye yaayi. فكان Kaana gurbaan ni ta'e ilmi nabi Nuuhi ni ta'e duuba. من المغرقين. من المغرقين jechuun warreen garraqamirraa ta'e yaayi. Warreen garraqamirraa ta'e yaayi. Warreen garraqamirraa ta'e yaayi. Akeekkadhu dubbiin dubbii takkanaati yaayi. Akkuma dubbiin hogguu keessa laalte yaayi. Kalaamni akkuma ulfaata duuba akkasuma goote jechuudha. Istisnaa garuu munqaxi'an godhu ittisaaluman godhee dabre yaayi. Bifa kanaan inni irraa bahe yaayi. وقيل Haayya.